Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Asha maarka fuune kabajamtoota fi jaalatamtoota hordoftoota chaanaalii Oroo 360. Guyya mamara lolaatiin hin oollu. Guyya mamara waan hammeenyaa dubbataan oollu. Har'a waan galataa dubbanna. Waan galataa. Namoonni as jalatti argamtan hundi keessanuu warri chaanaalii kiyya sabiskiraayib gootan, warri guyyaa tokkoof illee viidiyoo kiyya dhageeffattanii jiraattan, warri guyyaa tokkoof illee koomantiinaaf kennitanii jiraattan, viidiyoo tana haga dhumaatti dhageeffadha. Galateeffannaa kiyya kana keessa jiraachuu malta waan ta'eef, haga dhumaatti dhageeffadha. Duraan dursee sababni isin galatoonfachuu barbaadeef, namoonni an galatoonfachuu barbaade, maaliif akka galatoonfachuu barbaade, qabxiilee muraasa eegisanii himee booda namoota galatoonfadhu san galatoonfachuu barbaada. Isin illee na waliin akka naa galatoonfattanii fi karaa isaanii akka hordoftanii, akka isaan sanii waan gaarii hojjettan isiniif dhaama. Sababni an galatoonfadhuuf maali? Namni nama an galatoonfanne Rabbiin illee galatoonfatu jedhan. Kanaafuu nama galatoonfachuu barbaade. Duraan dursitee akkuma beekamu nama sanuu ka sababa siif godhe Rabbi waan ta'eef Rabbiin galatoonfadha. Alhamdulillahi Rabbil Alamiin jedha. Waan kamiifuu Rabbii keetii galata galfachuun dirqama kan keeti. Hammeenyas ta'ee toltuu irratti, miidhamas ta'ee gammachuu irratti, gaddas ta'ee gammachuu irratti Rabbii kee galatoonfachuun dirqama sirratti. Itti aansuudhaan namoota galatoonfachuu barbaadu qaba. Sababa galatoonfadhuuf maal akka ta'e isiniif hima duran. Yeroo koroonaan dhufee, lockdown'iin dhufee namni hedduun dalagaa irraa manatti deebi'e. Carraa dalagaa irraa dalagaalee ala keessatti dalagnu irraa manatti deebi'u irraa YouTube chaanaalii banee maaliidhaaf online irratti hojiin hojjenne waan jedhuu fi akkasumas uummata kiyyaaf maa sagaleen taane jedhee yaadni akkanaa sammuu keessa na dhufe. Sammuu keessa eega na dhufe akkuma namoonni anaan dura hojjetaa turan nama tokko, nama beekamaa, nama ijoollee Oromoo keessaa sirritti YouTube hojjechuun beekamu. Maqaa isaa immoo gara boodaatti isiniif kadhayu. Akka YouTube kana hojjedhuuf na kakaase ture. Eega inni na kakaasee eeguma koroonaan dhufee amma koroonaan akkuma beekamnu waggaa tokkoo fi wayii keessa jirra jechuudha. Yeroo sanarraa eegalee anis sireesii ta'ee YouTube chaanaalii banee dalaguu eegale. Eega dalaguu eegalee yeroo waggaa tokko hin guunne keessatti YouTube chaanaaliin kiyya waan narraa barbaachisu haga danda'u takkaan hojjadhee sabiskiraayibii 1,000 barbaadama ture. Karama kanaan warri YouTube kana dura banattanii hin jirrellee maal akka barbaachisu hin beeknellee dhageeffattanii yoo ta'u irraa hubattan. Sabiskiraayibii 1,000 ka barbaachisu. Sabiskiraayibii 2,000 olii fi wach taayimii jedhamu sa'aatii viiwu ati namoonni si ilaale walitti qabamee sa'aatii 4,000 guutee monotaayiz ta'ee jira. Gara mallaqa lakkaa'uutitti ce'ee YouTube'iin naqee baluu kiyyaaf hedduu tokko gammadee warroota akka an YouTube kiyyarratti hojjadhee sadarkaa kanaan gahu na deeggaran keessaa sadarkaa jalqabaatitti ilmaan Oromoo bakka garaagaraa teettanii chaanaalii kiyya hordoftanii sabiskiraayib gootanii sheer gootanii yaada naa kennitanii na qeexanii na jajjabeessitanii laayikii gootanii hamilee natti gootaniif galanni kiyya hedduu guddaa hedduu guddaa. Akkasumas obboleessi kiyya
hiriyyaan kiyya. Namni YouTube yeroo dheeraaf ummata isaatii sagalee ta'a. YouTube hojjetuun beekamu. Wantoota garagaraa, wantoota telefoonaa walqabatan, applikeeshinoota garagaraa barsiisuun kan beekamu. Rakkina saba kanaatiifis haga danda'u tokko sagalee ta'a ka ture. Obboleessa kiyya Abduu Mubaahil App chaanaaliin isaa ka jedhu hedduu tokkosi galatoonfadha. Sababni isa galatoonfadhuuf jalqabumarraa kaasee akka an hojjedhu namni na kakaasaa ture isa waan ta'eef eega an hojii jalqabee chaanaaliin isaatis guddaa waan ta'eef yeroo hedduu viidiyoolee an hojjedhu sheernaa godhuudhaan karaa irratti hojjedhurra na kaayuudhaan akka an koppiraayitii irraa of eegee waan kiyya hojjedhee chaanaalii kiyya guddisuuf gorsa hedduu naa kennaa. Asiin kana ga'ee amma akka mallaqa laakkayu. Ummata kiyyaafis sagalee ta'aa, waan beekus namaaf dabarsaa, ufii kiyyaafis akka fayyadamu, namoota biraatis akka fayyaduuf sadarkaa kanaan kana ga'e obboleessa kiyya Abduu hedduu galatoomii, hedduu si jaaladha siin jechuu barbaada. Itti aansuudhaan maatii makiyya yeroo waa hojjettu sa'aatii si barbaachisa. Sa'aatii maatii kiyyaaf kennu haadha manaatiyya irraa muree yeroo an viidiyoo garagaraa dalagu yeroo naaf kennitee obsitee kabajaa fi jaalalaan na jajjabeessitee akka sadarkaa kana gahu na taasisuu isiitiif haadha manaatiyya ta maqaa isiillee ammatti isinitti himuun barbaanne hedduu tokko galatoonfadha. Itti aansuudhaan yeroo madhiyootti wal barannee yeroo madhiyoo keessatti gargaarsa haganan jedhamne tokko naaf godhee chaanaalii kiyya viidiyoolee an irra kaayadhe guutuu isaa marraa hedduu iimeela 10 ol banee irra deddeebi'ee naa laaluudhaan akka sa'aatiin tiyya naa guuttuuf gahee guddaa kan taphate obboleessa kiyya Mahammadee mucaa dirree dawaa namni hin beekne illee yoo jiraattan asumaan akka barattan Mahammadee hedduu tokko si galatoonfadha. Galanni ansiif qabu hedduu guddaadha. Jaalalaa fi kabajaan chaanaalii kiyya yeroo hedduu karagaan chaanaalii kiyya irrattuu agarsiisu akka ati naaf laalte ka beeku kaga namaa galgala sa'aatii hagam akka ati naaf edaate an argu hedduu tokko galatoomsiin jedha. Nama jajjabeessuu fi nama qarqaaruu Oromoon hundi aadaa yoo godhate hundi keenyayyuu ni duroomnaa, hundi keenyayyuu ni guddannaa, hundi keenyayyuu gabrummaa jalaas ni baanaa, hundi keenyayyuu onnee gaarii qabaannee hojjennee yoo wal hojjechiifne sadarkaa guddoo irra gahuu ni dandeenya isiniin jechuu barbaada. Kanumatti aansuudhaan waan tokko dhaamsa hundi keessanuu beeku qabaattan isiniif dhaama. Warri chaanaalii banattanii YouTube hojjechuu barbaaddan yoo xiqqaattes waan kan kee malee viidiyoo miidiyaaleen biraa hojjatee itti dadhabee chaanaalii isaa irra kaayate, chaanaalii isaa irraa buuftee ka yookiin inni koppiraayitiin si himatee YouTube'in kan keessirraa cufatee kasaaraa irra si geessuu danda'u. Wantoota akkanaa kanarraa fagaattanii waan dandeettan, ogummaa qabdan, beekumsa qabdan ummata keessanii sagalee ta'uudhaan wantoota garagaraatiin chaanaalii irraa fayyadamtanii ummata keessanillee fayyadamuu akka dandeettan gamanumaan isin hubachiisa. YouTube chaanaalii banatanii hojjechuudhaaf viidiyoo ufii kan keetii waraabde ka ufii keetii eeyyama itti qabdu yoo taate malee viidiyoolee namni biraa waraabe fuutee YouTube kan kee gubbaa keettee namicha sanis kasaarsitee ufii keetiifis kasaaruun faayidaa si hin qabu. Waan dandeettuun waan beektuun viidiyoo gabaabduus ta'ee dheertuu
ofii keetii hojjattee ogummaa qabduun idiitii godhattee chaanaalii mataa kan keetii qabaattee yoo irra kaawatte wanti ati hin guddanneef wanti ati horiilleen arganneef hin jiru. Kanaafuu namoonni angalatoonfachuu barbaadu keessaa duraan dursee namoota chaanaalii kiyya sabiskiraayib gootanii laayik gootanii sheer godhuudhaan yeroo baay'ee na gargaaraa turtan hundi keessanuu anillee sabiskiraayib isiniif godhaa, laayik isiniif godhaa, sheer isiniif godhaa. Banattanii waan dandeettaniin ogummaa qabdaniin hojjettanii akka mallaqa argattan isin affeeraa, isin jaaladhaa, galatoomaa, horaa bulaa deebanaa isiniin jedhaa. Hirmaannaan keessan, jajjabeessaan keessan akka isin itti fufus asumaan isinitti dhaamadhaa. Wassalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.